الدنيا ورزق السكيت ورحتني كفتن مالي سلك في الدنيا تعرف أنا في في روتا يصير من ربي تجيبنا سالي باكر مزماسي وريك السيرة جرالي كسماري جرالي كبيسة كيلو واني تهمو الدنيا فيديو جمعتي وين في أكمل فيديو دوتي تيجي بتشرد لك تشرد دراما تشرد أرجعني نجابة تاني ناجي سالي دي ورا أفراد أنت تشتري ربي متى سنبيا ورا عاكلين سيداتني كل ممكن سيداتنا كنا بسناجي nagaan isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii akkam jirtu nagaa keessanii nagaadha waaqayyoof haa galatu nagaa taatan isin jedha egaa waan dubbachuuf waan jechuuf illee nama baay'ee gaddisiisu kana obboleettii keenya kana namni hin beekne jiru hayyaatu baay'ee jaallatamtuu namoota biratti chaanaalii YouTube chaanaalii kan hojjettu diraamallee akkasuma biraankii wantoota garaagaraallee kan hojjettu hayyaatu ijoollee lama akka qabdu egaa isinii beektochaadha. Egaa obboleettiin kun sabab gaaziin irratti balaa gaazitiin mana yaalaa galtee gaazittitti qaama ishii kana guggubee waaqayyo waan akkanaa sinaa oolchu. Egaa lubbuu ishiitiif immoo boqonnaa haa kennuu fi nama jannataa ishee haa taasisu. Firoota fi lammii ishiitiif jajjabina haa kennu. Keessattuu armee ishiitiif jajjabina haa kennu. Dhugaa dubbachuuf ani baay'ee tokko rifadhee ijoollee ishii sana lamaan irrayyuu armee ishii sana yeroon argu baay'ee rifadhee jechaadha. Gaddaa baay'ee garaa nama cabsu. Egaa namni kamuu akka lafa kana itti irraa deemnu hin beeknu isheen garaa deemteetti kanaan booda deebitee wanti ishiin argitu hin jiru boqonnaa ishii dhafaa kennu jenna malee wanti biraa waan jennu hin jirru. Jajjabina guddaa isaa isiniif haa kennu maatii ishii hundumaaf armee ishiitiif obbolaa ishii hundumaaf waaqayyo jajjabina haa kennu nama jajjabina isaa godhu. Obboleettii keenya immoo nama jannataa ishii haa taasisu jannataan ishii haa qananiisu. Wanti jedhaniif wanti godhansaa hin jiru waan ta'eef ijoollee goddanyoota ishii hundumaafuu rabbiin jajjabina haa kennuuf obboloota kiyyaa nama jaallatan tokko dhabuun baay'ee namatti ulfaata. Ani baay'ee rifadhe edaa yaadu'an jedhe du'a tanan jedhe qaxaruu namatti hin qabdu guyyaa kana dhufa namaan hin jettu. Mica'u bishaan akkana fakkaattu kana galaafatte. Dhugaa dubbachuudhaaf ani dandeen dubbadhu garuu eenyummaa ishiin beeku ani onlaayinuma kanarrattan ishii beeka. Yookaan qaaman ishii bira ga'e osoo hin taane baay'ee nama ofii kiyyaafuu jechaadha. yuutuubii ishii hordofuu jaalladhudha. Nama biratti kan kabajamtuuf nama biratti kan jaallatamtu aasaa ishii aasaa bareedaa kan ta'e yeroo haasoftu waan kamuu yeroo hojjettu baay'ee kan na jettu yeroo ishii hordofuudhaani nan hordofa obboleettii kana kanumaaf garaan koo baay'ee tokko na rifatee garaan koo baay'ee tokko na na'ee kanaaf wanti godhamu hin jiru waan ta'eef jajjabina isiniif haa kennu hordoftoonni ishiillee jajjabina argadhaa isiniin jedha. Jajjabina isiniif haa kennu. Obboleettii keenya boqonnaa bara baraa ishiidhaa kennu kanaan booda ishiin gara kana dhufuu hin dandeessu. Egaa numatu deemuu danda'a waan ta'eef wanti godhan hin jiru. Kallattiin namaa gaafa tikkeettiin namaa kute akkatti deemanis akkatti galanis isaa harka jira waan ta'eef waan rabbi godhe immoo maaf godhan jedhanii gaafachuun hin jiru. Boqonnaa haa kennuuf jajjabina isiniif haa kennu jedha maatii isaaniitiin. Hundumti keessan iyyuu jajjabaadhaan jedhaani maatiidhaan. Hangaaffii natti ta'u keessa jireenya ishii biyya lafaa kanarraaf baay'een keenya wal jibbinee bakka waanuma xiqqoo ishii dabartu tanaaf jecha walitti darbanaa wal jibbinaa abalu caalaa abalu kana abalussanii jenna. Guyyaa isaa keenyaan immoo laal ammanuma baay'ee gadda garaa nama cabsu. Kanaaf wal jibbuu walirratti ka'uun uumaa bu'aa hin qabu. Guyyaatti deema waan hin beekneef jechaadha. Mallee jajjabina isaaniif haa kennu maatii ishiitiif wayyoo ijoollee ishii.
keessattuu harmee ishii iddootti nama jira obboloota koo balaa akkasii balaa du'a tasaa tana baay'ee nama keessaan baatu duunii tasaatuun baay'ee nama keessaan baatu garaa gad nama cabsiti harmee ishii bara ishii odoo gadditu dhadheetotti dabalamti otoo boosisu otoo mucaaqoo jettu kanaan akkanaa kana waan namaa baraaru namaa naadheessu gaa rabbiin boqonnaa obboleettii keenya faa kennu joo waan dubbannu wallaalle ani akka kootti waan jedhu waan an dubbadhu wallaalle yeroon seenetoo argu baay'ee irrifadhes nan gaddes mataa koo ganna cabe maal ijoollee jedhee maali maaltu ta'uuf deema kana jedhudha garuu ishiidhaaf waamicha ishiiti ta'a hin beekamu waan rabbiin ganama kenneefi kanaafuu jajjabina maatii ishiitiif firoota ishii hundumaaf haa kennu rabbiin.